Abdullaahi. Abdullaahi. Wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu. Dhugaan ka gabbaramu. Dhugaan ka dabbaramu. Allah malee akka hin jirre. Allah malee haqqiin kan jirre. Akka hin jirre. Akka hin jirre. Ragaa nan baya. Ragaa nan baya. Nabi Muhammadis. Muhammedis. Ergamaa dhugaa fi dhumaa. Ergamaa dhumaa fi dhugaa. Ta'uu isaanii. Ta'uu isaanii. Keessa kiyyaan fudhadhee. Keessa kiyyaan fudhadhee. Arraba kiyyaan ragaa ba'eera. Arraba kiyyaan ragaa ba'eera. Yesuusis. Yesuusis. Ergamaa Rabbii fi. Ergamaa Rabbii fi. Gabricha Rabbii malee. Gabricha Rabbii malee. Waaqa akka hin taanee fi. Waaqa akka hin taanee fi. Aangoo waaqummaa akka hin qabne. Aangoo waaqummaa akka hin qabne. Keessa kiyyaan amanee. Keessa kiyyaan amanee. Arraba kiyyaan. Arraba kiyyaan. Ergamummaa isaa fudhadheera. Ergamummaa isaa nan fudhadheera. Allahu akbar. Maasha Allah. Maasha Allah. Bireetii keenya baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii dhugaa irratti dhalatte, amantii Islaamaa irratti baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si fide. Durumaayyuu jalqaba namni tokko dhalatee dubartiin tokko gaafa bultii 80 ximqatii geessaniin yookiin cuuphaa geessaniin jechuudha. Maaliif jennaan Islaamaa irra dhalatte waan ta'eef geessanii cuuphaniin jechuudha. Dhiira tokko immoo gaafa bultii 40ti. Ati immoo baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii dura irratti dhalattee jennaan namni bishaan cuuphee si jijjiire irratti amantii dhugaa, amantii tokkicha Rabbiin ittiin nama uume Islaamummaatti baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si fide. Rabbiin kiyya ammallee irratti gad si haa dhaabu, irratti si haa jabeessu. Nuti Rabbiif malee ilma namaatiif hin sagannu. Rabbi tokkichaaf qofa kan sagannu, Rabbii keetiif sagadi. Rabbiin Quraana keessatti wa'bud rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin, Rabbii kee Waaqayyoo kee amma duuti sitti dhuftutti isaaf sagadi, isa qofaaf siin jedha. Saniifuu isa qofaaf sagadi, ilma namaatiif hin sagadeeni. Yesuus Kiristoos macaafa qulqulluu keessatti ilma namaati jedheeti kan dubbatu macaafni. Quraana keessatti ilma namaati jedha. Akkasuma nama jedha macaafa keessatti Yohaannis Wangeel boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti Rabbiin warra akkuma si qajeeshe warra kaanillee haa qajeeshu. Insha Allahu ta'ala akkasii galatoomi siin jedha obboleettii kiyya. Jajjabaadhu tole. Tole. Akkas insha Allah. Akkasitti hammata masha Allah. Aywa masha Allah. Akkas. Saudii jirtu? Abdullahi. Abdullaahi. Wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu. Dhugaan ka gabbaramu. Dhugaan ka dabbaramu. Allah malee akka hin jirre. Allah malee haqqiin kan jirre. Akka hin jirre. Akka hin jirre. Ragaa nan baya. Ragaa nan baya. Nabi Muhammadis. Muhammedis. Ergamaa dhugaa fi dhumaa. Ergamaa dhumaa fi dhugaa. Ta'uu isaanii. Ta'uu isaanii. Keessa kiyyaan fudhadhee. Keessa kiyyaan fudhadhee. Arraba kiyyaan ragaa ba'eera. Arraba kiyyaan ragaa ba'eera. Yesuusis. Yesuusis. Ergamaa Rabbii fi. Ergamaa Rabbii fi. Gabricha Rabbii malee. Gabricha Rabbii malee. Waaqa akka hin taanee fi. Waaqa akka hin taanee fi. Aangoo waaqummaa akka hin qabne. Aangoo waaqummaa akka hin qabne. Keessa kiyyaan amanee. Keessa kiyyaan amanee. Arraba kiyyaan. Arraba kiyyaan. Ergamummaa isaa fudhadheera. Ergamummaa isaa nan fudhadheera. Allahu akbar. Maasha Allah. Maasha Allah. Bireetii keenya baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii dhugaa irratti dhalatte, amantii Islaamaa irratti baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si fide. Durumaayyuu jalqaba namni tokko dhalatee dubartiin tokko gaafa bultii 80ti ximqatii geessaniin yookiin cuuphaa geessaniin jechuudha. Maaliif jennaan Islaamaa irra dhalatte waan ta'eef geessanii cuuphaniin jechuudha. Dhiira tokko immoo gaafa bultii 40ti. Ati immoo baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii dura irratti dhalattee jennaan namni bishaan cuuphee si jijjiire irratti amantii dhugaa, amantii tokkicha Rabbiin ittiin nama uume Islaamummaatti baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si fide. Rabbiin kiyya ammallee irratti gad si haa dhaabu, irratti si haa jabeessu. Nuti Rabbiif malee ilma namaatiif hin sagannu. Rabbi tokkichaaf qofa kan sagannu, Rabbii keetiif sagadi. Rabbiin Quraana keessatti wa'bud rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin, Rabbii kee Waaqayyoo kee amma duuti sitti dhuftutti isaaf sagadi, isa qofaaf siin jedha. Saniifuu isa qofaaf sagadi, ilma namaatiif hin sagadeeni. Yesuus Kiristoos macaafa qulqulluu keessatti ilma namaati jedheeti kan dubbatu macaafni. Quraana keessatti ilma namaati jedha. Akkasuma nama jedha macaafa keessatti Yohaannis Wangeel boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti Rabbiin warra akkuma si qajeeshe warra kaanillee haa qajeeshu. Insha Allahu ta'ala akkasii galatoomi siin jedha obboleettii kiyya. Jajjabaadhu tole. Tole. Akkas akkas inshallah. Galatoomaa fayyaa. Akkasitti hammata maashaallah. Aywa maashaallah. Akkas. Saudii jirtu?